Kan walii galamee amma hojiin jalqabamee akkuma argitan muyni soolleettaan irratti afamu kunooti akkanatti dhadhaabatee jira. Amma wanni isinirraa eeggamu tumsa keessan jechaadha. Baarakallahu fiikum, sababaa Rabbiin isin godhe asiin durallee sadaqaa keessa buufataa turtanii. Kanaaf yeroo ammaa kana ammoo feerroo barbaachisu koreen isin ibsee jira, simintoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu yeroo kabajamuuf jaalatamu, nageenya keenya kan jaalatamu kabajaa iddoo isin sana qabu kan jaalatan masluutu waan haaraa walitti jira. Irraan tana qophii irraa qophii addaati jechuudha. Qophiin irraa qophii duraaniitiin adda jechuudha. Maskiida Dalloo Mannaa ni beektan jedha abdiin qaba. Maskiida Hamza ijaarsi isaa gara goolabamuun dhiyaatee jira. Waan jedhamu hin danda'amu jechuudha. Ijaarsi isaa dhiyaatee jira. Ammaan tana gubbaa isaa jechuudha. Bakka silaa qorqoorroo godhan. Yeroo duraa qorqoorroo godhanii walii galanii, amma immoo komitee maskiida afaan tokkoon akka qorqoorroo hin goone, kallattiin simmintoo goone, akka yeroo balli dandamatu goone, abdii dhaloota fuulduraatiif yeroo haalli mijate akka hattan maskiida biraa ittiin dabalamuu danda'u, gubbaas ni kaaree dhibbaa fi wayi jedhanii lafa bal'aa jechuudha. Ammas walgahii adda addaa akka irra qabachuu danda'an bakka bal'aa waan ta'eef, qorqoorroo godhurra simmintoo goone, simmintoo kana goone irraa baanee kallattiin akka itti fayyadamuuf waa hedduuf nuuf ta'a jedhanii community masjiida walii galan jira jechuudha. Ijoolleen Dalloo isin daganne, warroota Jarmanii fi biyyoota Awurooppaa adda addaa keessa jirtanii fi Ameerikaa ta'u, Suud Arabiyaa ta'u, biyyoota adda addaa South Africa keessa jiraattan, tokko taatanii wal ijaartanii birii takka lama waan qabdan wali buutanii masgiida asiin geettan jechuudha. Arras masgiidni kun isinuma eegataa jira, isinii fi abdii musliimoota hundaa jechuudha. Isin eegataa jira jechuudha masgiidni kun. Uummanni biyya isin daganne shoora guddaa olaanaa waan taphatan jechuudha. Guyyaa sabtii gabbaatan birii takka takka lama lamaan guyyaarraa uummatarraa walii qabdanii masgiida asiin geettan jechuudha. Masgiidni kun amma minaaraa isaa xumuramee jira. Gubbaa isaatis ammaan tana bakka sila qorqoorroo buufnu gara simintoo ijaar deebisnee waliin itti hojjannachaa jiranii. Haa ta'u, jireenyi waa hundaa'u guyyaarraa akka dabalaa jiru kana, waa hunduu akkanatti qaalaa jiru kana jechuudha. Uummanni keenya abdii hin murre, uummanni Islaama jechuudha. Haala kanaan tokko ta'anii masgiida asiin gaanii jira jechuudha. Ammaan tana komiteen masgiida Hamzaa maal jetti? Mee isaanumarraa afaan tokko lama waliin. Osoo gara komiteen deemin, masgiidni kun gaafa yeroo jalqabaatiif dizaayina isaa tolchanii irraa saaqan jechuudha. Mee guyyaa jalqabaa waliin ilaalla jechuudha. Guyyaa jalqabaa dizaayina saaqan jechuudha. Dizaayina isaa saaqan waliin ilaalla. Fakkeenyaaf guyyaan tokkoffaa dizaayina saaqan guyyaa 18 July bara 2019 jechuudha. Achi as yoo xiqqaate waggaa 2 fixee sadaffaa keessa jechuudha. Uummanni biyya kana osoo abdii murin guyyaa gabaa, guyyaa jimaataa, ijoolleen biyya alaa jirtu waan danda'uun osoo waliin buusanii asiin gahan jechuudha. Ammaan tana masgiidni hangi irraa guddaadha. Xumuramee hin dandeenye jechuudha. Ammas garuu gargaarsuma uummata keenya barbaada masgiidni kun. Mee guyyaa san miirra kam ture haa laallu. Guyyaa dizaayina saaqan jechuun guyyaa jalqabaa. Amma kanaaf tartiibuma kanaan madaabaraa kana yookaan uffata kanarraa kaasanii diizaayinii kan laalan ta'a. Inshaallah takbiiraa goona, inshaallah gadi buusanii amma haa jalqabamu sagantaan isaa, gadi buusaarraa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Diizaayiniin kun duuba kan sodaatti miti, kan dhugaati. Diizaayiniin kun yeroo masjiidni kun dhumate diizaayinii kana fakkaata jechaadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanaaf haala kanaan eegumsa irratti kana fakkaata diizaayiniin kun jecha. Masjiidni kun yeroo xumurame suuraan isaa, diizaayiniin isaa kana fakkaateetiin kan xumuramu ta'a. Rabbiin warra keessatti achi nu gahee waan kana xumurree keessa salaannu Rabbi nu haa godhu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kana fakkaata guyyaan jalqabaa dizaayina isaa kaan jechuudha. Masha Allah, uummanni keenya guyyaa kanarraa osoo hin hifatin, osoo hin takka waan qabaniin irraa hin hambifatin, birii takkaa lama waliin ijaaran argaa jechuudha. Masgiidni kun har'a immoo haala yoo xiqqaate 60% xumurame jedhamu gahee jira jechuudha. Masgiidni, masha Allah, ammas gargaarsa keenya barbaada jechuudha. Osoo abdii hin murre, mee koreen komitee masgiida kanaa maal nu jetti haa dhageeffannu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleewwan keenya ka biyyoota gartee adda addaa keessa jirtan, ka biyya keessa jirtanilleen, الحمد لله رب العالمين. Isin beeytan, gartee masgiinni godina Baalee aanaa Dallomannaa keessa jiru sadarkaan har'a irra jiru gartee sadarkaa bareedaadha. Ifaajee teessan Rabbiin gartee takka hin dhaabne, oluma deemuu jirti. Gubbaa fooqii gartee lammaffaarratti solleettaa zamana isaanuu kana gartee solleettaa irratti walii gallee waan solleettaan dalagamuu barbaachisuuf duraanuu gartee gargaarsa keessan. Ka warra alaatiif ka keessaatiin gartee alhamdulillah Rabbiin gartee sadarkaa kanaan baase. Kanaaf akkuma dur hirmaattanitti garee taatanii wal ijaartanii irra wal kaaftanii akkuma dur hirmaataa turtanitti wanni ifaajeen teessan sun gartee akka galma geettu mallaqa gartee waan kanaa barbaachisu borii iftaanitti gartee akka nu hirmaattanii itti wal kakaaftanii wanni kun gartee zamana gabaabatti akka gartee bakkaan nu bahu durittiin khayriin gartee akka sirraa hin cinne. Billahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى أم وني برباني haga filannoo haga deemnu sadarkaa qorqorroo gubbaa waan geennee jirruu fi insha Allahu bakka qorqorroo san solleettaa godhuu barbaanna. Yoo Rabbi nu gargaare insha Allahu solleettaa jijjiirraa solleettaa ta'uun isaa yeroo inni xumuramsin kun namoonni amma booda dhufuu yeroo biraatiif itti Fayyada. achirraa itti dabalanii yeroo biraa agarteetiin itti jijjiiratuu danda'anii nuti wanni barbaadnu gubbaa kanarratti lafa kaaree 1200 arganna. Keessummaa ta'een agarteetiin seeraamika godhamee Kaaree 1200. Lafa kaaree 1200 arganna. 1200 kaaree. Keessumaatiin agarteetiin seeraamika Manxabaatiin godhamee jechuudha. watarpuruufii godhamee akka bishaan hin seenne godhamee bakka qorqorroo san keessummaa adda addaa agartee sagantaa adda addaa kan qabnu irratti gaggeeffachuu dandeenya. Kaaree 1200 lafa hagana geessu gubbaa kanatti argannee marii tokko afaan tokkoon irratti agartee waan Lafti kun yoo qorqoorrootti godhaman bu'aa tokko hin qabu jechuudha. Ammoo yoo akka jedhan simintoon tolchanii midhaagsan waa hedduu jechuudha. Walga'ii adda addaa yeroo waa hedduuf jechuudha. Yeroo uummanni waan adda addaa qabatu fi dachii bal'oo jechuudha. Waa hedduuf mijatte jechuudha. Yeroo madrasaa adda addaa eebbisanii waa hedduuf dachii bal'aa jechuudha. Kanaafuu uummanni keenya waan qabdanii akkuma duraan yoo osoo irratti hirmaatanii birii takkaa lamaan masgiida rabbiiti wanni kun. Kanaafuu wanti jettanii itti hirmaadhaa isin jenna. Agartee irra walii gallee sadarkaa kana geennee kun hoomuu. Inni beektan amma nu kan jirru minus ground plus 1 gubbaa jirra. As gubbaa ammoo plus 3 dhaaf deemuudhaaf qorqoorroodhaan cufuuf yaannee turree, garuu ijoolleen baay'een ammootu online irratti jirtan yaada kaastanii turtan, asiin durallee yaada kaasaa turtan, qorqoorroo gochuurra ammootu solleettaa ta'uu qaba jettanii fuulduraaf illee wanni kun dabalamuu qaba waan jettanii jirtaniif, sababa saniin nulleen insha Allahu koreenillee irratti mari'atee waan kana gara solleettatti jijjiiruudhaaf afaan takkaan walii galamee amma hojiin jalqabamee akkuma argitan muyni solleettaan irratti afamu kunooti akkanatti dhadhaabatee jira. Amma wanni isinirraa eeggamu tumsa keessan jechaadha. Baarakallahu fiikum, sababaa Rabbiin isin godhe asiin durallee sadaqaa keessa buufataa turtanii. Kanaaf yeroo ammaa kana ammootu feerroo barbaachisu koreen isin ibsee jira, simintoo baay'ina barbaachisu, wanni kun seeraamikaa akkasumatti waterproof fi wantoota adda addaa gubbaa irratti hin dabalama. Gubbaan isaa miidhagee hanga fuulduraaf waan dabalamuuf illee ammaaf ammootu wanni sun godhameetiin diizaayiniin addaa irratti bahaa jira. Soollettaa san irratti waltajjii garagaraa, ashuuraa, shuuraa garagaraa irratti godhamuu danda'ama. Sagantoota karaa Islaamummaatiin taran baay'ee isaanii irratti gochuun hin danda'ama. Kanaafiyyuu wanta kana ammootu isin bira dhaabbattanii waan kana akkuma asiin duraa marsaa sadaffaadhaaf tumsa keessan eegaluu qabdanii. Baarakallahu fiikum, ijoolleen Jarman akkasuma ammootu Keeniyaa Naayiroobii irraa, akkasumatti ammootu Ingiliiz irraa, Ameerikaa irraa, Faransi irraa, Suudi Arabiyaa, Kwaatar, biyyoota Arabaa hundaa fi Afrikaa fi Europe, Ameerikaa keessa jirtan marti keessanuu bira dhaabbadhaa, akkuma asiin duraa tumsa keessaniin itti fufaa. Baarakallahu fiikum, jazaakallahu khayran, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kana jechuudha qophiin har'aa qophii kana wanni kun ijoolleen teenya hedduun quba qabna jedhee yaada, laakiin ammoo waluma yaadachiise jechuumaa fi insha Allah abdii rabbiitiin bisi kun yeroo dhiyoo keessatti geeffamee akka eebbifamu waliin agarra ta'a. Akkuma isin ji'an kana waa hundi qaala'ee jira, simintoo, feerroo, waa hunda gadi baasin jechuudha, akka malee dabalee jira. Haa ta'u abdii hin murre, eega eegallee jabaannee galmaan geenne hanga fedhatu haa fudhatu jecha uummanni jiraatan dallommannaa itti garaa hidhatanii itti tattaafatu jiranii. Ammoo isin nuti isaan irra laaluu hin qabnu, waan dandeenyu sumuni takka lamaan waan rabbi dandeesse keessaa uffannu jechaa qophii irra kana fakkaata. Haa qophii kan walitti nagaan nuuf tura.